baratti. Barumsa baratti laal sobaanii, barumsa baratti laal sobaanii, barumsa baratti. Kararra dhaabbatti hin barattu, kararra dhaabbatti hin barattu, kararra dhaabbatti. Dubrummaa siin qabdu laal isheenii, dubrummaa siin qabdu laal isheenii, silkii sarkaan qabdu. Kararra dhaabbatti laal isheenii, kararra dhaabbatti laal isheenii, daftara baadhatti. Faaxeen biyya alaa yaa ikkeetoo, moonii harkaa qabdi laal lubbuutoo, jabaatte tojjatti. Mana sarkaa qabdi laal isiinii, manas ijaarratte laal isiinii, maatii sin deeggarti lubbuutoo. Sin jaaladha Dubaay irraa sin jaaladha, Beerut irraa sin jaaladha, Qaatar irraa sin jaaladha, biyya alaa sin jaaladha lubbuutiyyaa. Ijoolleen Dubaay irraa yaa lubbuutoo, ijoolleen biyya Arabaa yaa lubbuutoo, ijoollee biyya Arabaa. Dubrummaa siin qabdi laal hin goomin, dubrummaa siin qabdi laal ishiini, beekumsa siin qabdi. Dandeetti siin qabdi laal ishiini, birri sarkaa qabdi laal ishiini, eenyutu goomsa. Faateen Itoophiyaa laal lubbuukoo, jana janaa jennaa laal lubbuutoo, kararra dhaabbatti. Faateen biyya alaa laal lubbuukoo, biyyuma teessati, manuma teessati laal lubbuutoo, silkiin jana janti. Dubaay teessati laal lubbuukoo, Ameerikaa dhaqxi laal harkaanii, Ameerikaa dhaqxi. Beekumsi isiiti laal kunoo laal, barumsa san caalti laal kunoo laal, barumsa illee caalti. Faateetu sin jaaladhaa, faatee laal, sin jaaladhaa yaa faatee, Kuwaatarii yaa faatee, Beeruutirraa yaa faatee, Dubaayirraa yaa faatee, Saudirraa lubbuttan si jaaladhaa. Faateen Itoophiyaa maamma maalo barumsa sin qabdu yaaduma baratti. Hoggattoo dhaaltee liformii godhatti, liformii godhatti. Qalama harkaa qabdi, qalama harkaa qabdi, daftara baay'atti. Osoo gaafii tokko gaafatte beektee sin deebiftu, beektee sin deebiftu. Qabsaa'ota teenya ijoollee rabaa ittuma haafuftu, ittuma haafuftu. Faateen Itoophiyaa duraa haa haftu, achumatti haa baddu. Ilmi namaa garaa walitti jabaate. Godhaa, record gochuu barbaadaniitu miti. Record godha. Maaki akkas garagali record gochaa jiru sirriitti haa godhan. Eeyoota ilmi namaa garaa walitti jabaate. Anchi hidhiin kee akkas guddata moo qashti? Wayi raaju, wayi raaju, wayi raaju. Asumaa hidhii isheetu akkas guddatee bayyesu. Beeksisetta. Namoota kuma rabbi jee footoo nan kaasi. Laa ilaaha illallah. Ara hidhii kee akkas hin godhin sabassabi qashti. Guys, tap naa godha. Amma guys, amma moonee maaloo sirba sana sirbisiisna maaloo guys, please. Please sirba sana. Guys, taappii godha. Mushurraa waliin kaasinaati. Uummata xiqqaa isaa kana. Taappii gootanii. Waayee akkanatti mormii bahaaf asli laa ilaa asli numa diina na godhatte wallaahi laazim naaf yaadu baatee siif adda. Ati ta duraati isiin booda katama nama bira jirtu jabeessa. Wallah asli wallah ammanaan ammana roorrisaa jirta. Dhala yukusaabbii geelay. Harka meeqa? Mee 10 dalagi habibti 20 10uma dalagi. Zoori jedhiin, zoori jedhiin. Zoori jedhiin haa zoortu. Ee 10 asliin bara abbaa beeraati laa. Zoori jedhiin kaa. Isiinuu ni beekti kushaabbii akkatti godhan geemii narra isiitu narra beeka qixaatii geemii. Taappii gootanii maal namni tokko tokko taappii godha. Laal ni kadhata. Zoori jedhina zoortu. Laalu dhaluun amira keessa. Malaala aslii kana mee. Zoori jedhi. Zoori ani baatee zoori zoori ayyee zoori zoori khalaas Deema. zoori siin Zoori deema jedhin nasra. zoori ee kana jabbii na dhaabtu zoori mataa keetti deebise aslii ati. Asliin Daabboo laaluu fedha nasra zoori jedhin. Ee akkas. Taappii godha guys. Eegasi tara tara laala nasra naa zoori. takka Banna takka taappii godha kan namni 2,200 asirtan kun. 2 Ee dabbaan haadha faatee qaba. Ee badee kun osoo darratti kufe asuma ganna macalisa. Kee caalaa guddataa bar. Achi si gadi mee ati wanti si galte jirtu hiiki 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 shaashaarra achi deem qabi tasa Egaa akkatti achi 3 jedhee ilaaluun caalfadhe. Kaameraa 3 keessatti gootee ilaaluun naa wayya. 3 gootee jirti yaa yaa Kaameraa faatee. keessatti ilaalaa zoori jedhin. Ija takkaan laalaa jira Jawaar ija takkaan rafaan jenne. Gaaz taap godhaa kan maqaa doktoraatiin taap godhaa nasra gangalchina. Amma maal godhee saraamikiin beektan kun kan girgiddaan laxxafan kan girgiddaadhaan wanna godhanii kun lafatti lafa galchan kana beektanii kan irra deeman jechuudha mana yaalaa keessa kan irra deeman kana jechuudha. Isa san galchisiise. Isa san asit galchee jechuudha. Saraamikii san isa san asit galche. Osoo diinni illee na dhahe nama tokko illee wal dhabe amma ilkaan kan koo kanatu caba malee inni kun hin cabuu jechuudha. Isa san asit galche jechuudha kan manaan ijaaran san. Gimbii gada ba'ee jiru. Haati haadhee rakkattee waan taatu dhabdee waan fuutu dhabdee mana namaatiin galtee maal taate waggaa 10 koyeetiin hojjette. Habiibti tiyyaan ilkaanuu akka nama fooqii ijaaruutitti ilkaan kiyyaa ijaare yaaddu. Akkamitti yaaddan jedhu bar sammuu akkamitti yaaddan mee na himaami. Mee na him jedhe bar. Baaldiin hin jiru shuu kanaa jira bishaan. Hin jiru gaa baaldiin eessaan fida. Amma caalumti ni gootu maaf sirban sirbi. Hin sirbu. Hin beeku waan ta'eef. Saniifuu siif ta'a kun. Baniin sirban jenne. Hin qabu silkii. Bakka uummanni dhiisiin qaxxa'innaan jechaa jira dhiisiin qaxxaame. No siif hin ajajamu siif ta'a kun. Dhiisi bakka dhiisi. Nugusni. Hayya nugus ne. Nugusa. Biyya tami? Mootiidha. Ha biyya tam bulcheme? Ganda kam? Labsii hiriiraa. Maaltu sirra labsaati Labsii mootii miti. Abiyyi ajjeechaa faadha mootii biyya adda hin addaa irra labsan labsine. malee sii miti. Haa qabamu. Haa hidhamu. Maalitti godhamu? Haa tumamu. Isin eeyne isin hin eeyne isin hin dhabne. Ati du'a barbaadda? Daaraa bubbeen fuute rabbi isin hin goone. Hin boo hin jira Habaa daaraan taane. Mansuur hin Habaa taane. Mansuur hin taane. Ani. Ee ati. Isinii fi ka isin fakkaatullee nama hin jilbiinfatin ta'uu nan beeytani. Rabbii jilbiifadhu. Amma tanaan dhuftani eenyu ati jettani? Eenyu Ani jenne Kamaal ati Abdallaa. artistii moo gaazexeessa moo Ilma muuziqaa moo Oromooti. ustaaza siin jenne kana si gaafanna. Haftee Leenjisoo Diigan. Anis akkasuma. Haftee Nutis hambaa gootota kaleeti. nutis akkasuma alhamdulillah. Garii Nadhii Gammadaa. Hundi keenya akkasuma. Goota Oromooti. Goota Oromooti anis. Goota yeroo dachii Arsee keessaa biqileedha. Akkasuma hundi keenya. Fiftiin. Oromiyaan teenya kutaa Gasitaruu kontaati. didu bishaan irratti dhugu. Aannaniin dhuga. Nagaa qabdaa? Nagaa maakii koo. Akkami adabbiin? Maakii koo baay'ee ati bara utuu jaalalaan na gaafattee profile picture miti. No, dhiisi amma eega qaxaqqaxamtee qaxaqqaxam. Rakkoo hin qabu. Rakkoo No, hin qabu. amma bira darbisan. No, waa'ee profaayilii bira darbi amma sun Garuu kutee amma adabbiin qaba. Garuu ati Amma adabbiin qaba. Bishaan fidi burcuqqoo fidi asirratti bishaan tokkoffaa. Ishi lammaffaa. Gurra qabadhu. Wii maakii koo ani amma gurra qabadha. Ee ati gurra qabatta. Siinuu siin dabbaru otoo gurra qabadhe. Nan dabbaru. Mataan Dhugaa gurra. rabbi. Dhugaa rabbi. Maaliif na dabbara? Akkas rakkoo hin qabus. Sadaffaa natti himi. Ayee gaariidha akka kana. Sadaffaa. Sadaffaa jechuun naan si adaba. Amma natti duuta laa sadaffaa waan gudguddaadha. Amma beekaa fi si dhiisaa baraan gis takka takkas. Sirna gadaa Oromoo sodaadheeti malee silaa sin dhiisu. Maali gurra qabachuu jechuurraa wanti isa caala ulfaatu jira? Kai sanuma lameen keessaa ilaaladhu bakka hin qabu adabbii biraa lameen keessaa ilaaladhu. Hin Sadaffaa dhiisu. natti. Laa warri dhiisi dhiisi jettan hin dhiisu. Okay? Okay hin Filaawarii dhiisu. 21 naa Waan kenni. Inni keessa filaawarii tokko tokko naa keessa. Takka waa takka ja'a. Hin dhiisu. Maaliif hin dhiisa? Filaawarii takka takka naa kenna hundumti keessan. Deema akka inni na adabu godha. Iddaas jalatti dhiisi jettan. Akka na adabu godhaa ni deemaati. Kayigaa. Sadaffaa natti himi Maaki. Guys, filaawarii takka takka naa kenna. Filaawarii Sadaffaa takka takka karmatti guys. huccuu Filaawarii keetii. takka takka. Shawaara galtee bishaan ifirra naqxa. Akkasii Maaki. Guuti. Hin guunne guuti. Hin guunne. Kanaa caalaa guuteera. Ayyee.